Kan Ilmaa fi kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Ameen. Akkam ooltan? Fayyisaa addunyaa guutuu addunyaa irratti galataa argatu. Har'a akkamiin dhuftan? Beellamaan dhuftan miti? Gaafa imala hafuurawaa kana dhageenye irraa jalqabee beellamanneet beellamaan dhufne. Kuun keenya immoo akkanumatti Waaqayyo beellama nuu qabee ofumaa nu fide. Hundaafuu mata dureen walaloo kiyyaa Beellama jedha. Beellama, Si waliin beellamannee Missiraachoo dharraanee Gurri nu qirqirfatee Ijji nu lillibsatee Fuula ifaa eeggannee Dheengaddas kaleessas Suma yaadaa turre. Lafa waadaa nuuf galame gulummeeffachuu feena, mana Waaqaa nuuf baname itti irreeffachuu eenna. Nu qajeelchuuf aangeeffamte, nu bareechuuf faayeffamte. Nu tiksi saba garraamii, nuuf ibsi ibsaa kee samii. Haaloon odoo nurraa roorrisu, waanjoon odoo nurraa bookkisu, tuulaan cubbuu addunyaa qadaadee, tulluun qixxaatee, boonee bashaadee. Kun hundi odoo jiruu, odoo sin argin turru. Beellama qabanna si barbaacha dhufne abdata keenya Gabreelii nuu suma yaanne Seenaa walumaan qabna eegnee sirraa arganne galmi kee mana keenya seennee sirraa maal dhabne Anaaniyaa qofa miti Azaariyaas Abdanaagoo qofa miti Oromiyaas Ibiddaa baasuuf maaltu si dursaa Addunyaa baraaruuf maaltu si gorsaa Laboobaa ibiddaa kutee cabbeessuu Xomboraan dukkana diigdee addeessuu Atuu beekta gorsa eegdaa? Koottu nuu bu'i bishaan fayyinaa sochoosi Suma dhaggeeffannaa madaa hamminaa goggossi Balaliitee dhufuuf koochoo hodhattamoo Guluftee as ga'uuf farda fe'attamoo? Libsannaa ijaatiin mil'annaa kee beekna, ariitii ifaatiin nu baraari jenna. Seentee addaan qooddee walakkaa seenaa lamaa, sumatu aaga labse walargaa seeraf namaa, simannaa waaqaf lafaa, kakannaa haaraaf moofaa. Seenaa walumaan qabna gammachuus waliin qooddanna. Beellama uumaa kee eegdee gammadi haadhoo koo jettee dhaloota dhaloota angafa nagaa namoomuu Waaqayyoo himtee daangaan daangaan aanteef alagaa gidaarri jiguu labsitee wangeela fayyina namaa boqonnaa haaraa dubbiste. Sabni hiraarfamee, namni namaan cunqurfamee, hammeenyis laboobee, arrabni dheerateera, gadi hidda fageeffatee, olii akkum bar sanaa samiin qaari'eera. Jibbi babal'atee, addunyaa dhuunfatee, galmaan fulla'eera. Akkuma gooftaa keetii qaccee dheereffadhu, albee atuu qabda itti gadi fudhu. Kuti kuti siin hin jedhu. Aah. Hammeenyi laboobus hammeenyan kadhadhu. Atuu beekta gorsa eegdaa? Kan darbe darbattee kan darbame baastee beellama gubannaa duursitee seentee dhaddacha ibiddaa huursitee lixxee laboobaa sardame kuttee cabbeessuu xombooraan dukkana diigdee addeessuu atuu beekta gorsa eegdaa? Kanaaf si beellamne beellamnee sirraa hin hafne beellamtee nurraa hin hafin Eebbisii nu gaggeessi daanditti nun hambisin Ergamaa Waaqayyoo naannoo koo buufadhu nu si safeeffanna safuu nuu fudhadhu Beellama qabna si barbaacha dhufne abdata keenya Gabreelii nu suma yaanne. Galata Waaqayyoof, haadha isaa Dubroo Maaramiif, Ergamaa Gabreelii fi qulqulloota hundaaf. Galatooma.